namaan ol ta'e hunduma keessanii wajjin haa ta'u. Ameen. Akkamiin jirtu fayyaa keessanii? Yoo warri fayyaa taatan Gooftaa keenyaaf ulfina laannu. Waaqayyo addaa nuuf kennaa jira. Waaqayyo karaa faarfannaa nutti dubbateera immoo karaa dubbii isaa nutti dubbata maqaan isaa hin fayyadu. Egaa xiqqoo ishee waa'ee koo dubbachuudhaaf badaallee waan dubbatamu hin qabnu wal barumsumaaf akka ta'uu fi ani maqaan koo Kansaa Yaadataa Dheeressaa jedhama. Bareedu. Haadha manaa tokko qaba. Maqaan ishee Lalisee Tasfaa Sanbataa jedhamti. Ijoollee sadii qabna. Ijoollee durbaa lamaa fi ilma tokko qabna. Waaqayyo nu eebbisee waaqayyo ormaa kan fideetu lafa isaa nu dhaalchisaa jira. Biyya isaa nu dhaalchisaa jira. Mana isaa nu dhaalchisaa jira. Maqaan isaa eebbifamu. Ameen. Ameen ameen. Ameen. Waldaan keessaa tajaajilu immoo waldaa afaan Oromoo warra Wangeelaa Columbus Ohio tarii baay'ee keessatti beekuu dandeessu ta'a. Achitti lubummaadhaan tajaajila yeroo dheeraadhaafis immoo achi tureera. Yeroo tokko isin gidduutti illee argamee ture. Yeroo sanas hin turre waldaa isa gara biraa keessa turtanii cittuu waaqeffatu turtanii wal arginee turre warra nama beeknee fi waa'ee koo gabaabamatti kan madha. Egaa duraan dursee yoomiyyuu waaqayyo isin galateeffadhaan yeroo carraa itti wangeela haaraa dubbachuudhaaf waaqayyo balbala nuuf banu. Ani jireenyi keenya Yesuus Kiristoos qofaadha. Lafa dhannu hundumaatti hojiin keenya isuma. Waldaa keessa duwwaatti miti carraan wangeela dubbachuu yeroo kennamu hin gammanna. Maaliif wangeelli fayyina gadi ta'eef dubbatamee immoo hin dhufamu hin quufamu. Kanaaf waaqayyo duraan dursee galateeffadhaa itti aansees immoo gaggeessitoota waldaa keessanii duraan dursee luba Saamu'eelin galateeffadhaa akkasumas immoo jaarsolii waldaa kiristaanaa dhaafeeruu keessanii fi waaqayyo guddaan isin haa eebbisu. Hundumti keessanis immoo tole jettanii waan affeertaniif waaqayyo isin haa eebbisu. Ameen ameen. Mee kana caalaa waliin baay'isu. Ameen. Ameen ameen. Waldaan kun yeroo baay'ee akka keessummaatti waliin of hin ilaallu asitti. Ana caalaallee nuti tashoomeen isa hedduu dhufaniiru. Walumaa wajjin hojii waaqayyo hojjenna. Akka waldaattis illee baay'ee garaa keenya keessa jirtu. Waaqayyo illee isiniif kadhannaa. Waa'ee keessanis immoo ni dubbanna. Kanaaf nuti akka keessummaatti of ilaallu gaafa dhufnu. Egaa Gooftaan maqaan isaa haa eebbifamu. Dubbii waaqayyoo walii wajjin dhageenya sa'aatii nu kenname gidduutti walii wajjin wanta waaqayyo dubbatu dhaggeeffanna. Dubbiin nu dubbannu dubbii namaa miti. Haasaa namaa miti. Jettee namaa miti. Yookiin namarraa kan dhageenye miti. Waaqayyo mataa isaatii fi sagalee inni nuuf kenne, sagalee inni nuuf barreesse, sagalee sana baafneetu dubbifna. Sagalee sun immoo aktiiviidha dubbii waaqayyo. Yeroo wangeelli banamee dubbifamutti sagalee sun jiraataadha, jireenya namaa hojjeta. Yeroo dubbifamu yoo lallabuu baadhillee yoo macaafni qulqulluu banamee namni tokko dubbifutti laphee keessan yoo laattan waaqayyo sana keessaa hojii gurguddaa hojjeta. Dhalooti si anaa garuu waan baay'ee yoo itti makni malee barbaadu. Yoo itti mimmiidheeksini malee, yoo itti kaafni malee, yoo waan tokko ashaboo wayii itti nannaqni malee badaan barbaadu. Garuu dubbiin waaqayyoo akkasumatti yoo dubbifame iyyuu humna hojjetu of keessaa qaba. Kanaaf yeroo hundumaa dubbii waaqayyoo gaafa dubbifannu kabajaan ulfinaan sodaadhaan hin dhaggeeffanna. Waaqayyo fayyaa nagaa nuuf kenneera. Miilla keenya lamaanii ijaajilee dubbii waaqayyo keessaa hin dubbifanna. Warri macaafa keessan qabdanii gara warra Efesoon boqonnaa 6 lakkoofsa 10 kaasee jiru hamma 18tti jiru kan dubbisa.
Maka Gooftaa Yesuusin nan dubbisa. Kanaa achi Gooftaatti humna isaa isa aangoo qabeessattis jabaadhaa. Hattummaa seexanaatiin mormuu akka dandeessanitti mi'a lolaa isa kan Waaqayyoo guutummaatti hidhadhaa. Nuyi namoota foon uffatanii wajjin wallaansoo wal qabna miti. Garuu humnoota aboo qabanii fi gooftummaa qaban warra bantii Waaqaa keessaa biyya lafaa isa dukkana keessa jiru kana seerratan marcaa hafuurota hamminaa warra bantii Waaqaa keessa jiraatanii wajjin wallaansoo wal qabna. Kanaaf guyyaa hamaa sanatti mormitanii ittiin qabu mi'a guutummaatti hidhattan sanaanis lolatti dhaabachuu akka dandeessanitti mi'a lolaa isa kan Waaqayyoo fudhadhaa. Ameen ameen. Mi'a lolaa isa kan Waaqayyoo fudhadhaa. Egaa akka nama sabbataan hidhatuutti dhugaadhaan mudhii keessan jabeeffadhaa. Qajeelummas akka madda sibiilaatti uffadhaatii dhaabadhaa. Akka nama kophee taateettis wangeela nagaa fudhattanii isa lallabuudhaaf qophaa'aa. Kana hundumaa irrattis amantii akka gaachanaatti fudhadhaa. Isaan xiyya isa hamaa sanaa warra boba'aa adeeman dhaamsuu hin dandeessu. Fayyina akka gonfoo sibiilaatti sagalee Waaqayyoos akka billaatti hafuura qulqulluu biraa fudhadhaa. Kadhataa fi himata keessan hundumaa keessatti yeroo hundumaa hafuuraan gaggeeffamaatii kadhadhaa. Egaa kadhachuutti dammaqaa, obsaanis itti jabaadhaa. Warra Waaqayyoof qulqullaa'an hundumaafis kadhadhaa. Kun dubbii Waaqayyoo isa biraati. Gabaabsinee akka Waaqayyoon dubbatuuf hin kadhannaa. Hafuura qulqulluu iddoo kana jirtu galanneessiifadhu. Amen. Fagoodhaa si waamna miti. Fagoo jirta miti. As jirta. Bakka kana jirta. Lafa kana jirta. Galanneessiifadhu. Amen. Gaafii otoo dhuftee jirtu si arguu dadhabna. Si dhaga'uus dadhabna. Gaafii nu miliqa. Fokkeen dadhabee hamminni keenya baay'ateef waan baay'atu yaannu otoo as jirtu otoo dubbattu si dhaga'uu dadhabna. Amma gaa si kadhanna gurra qalbii keenya nuuf bani si dhageenya. Amen. Akka si dhageenyeef yaa Waaqayyo wantoonni daangessan amma haa ta'an. Amin amin amin. Amen. Aku sin lagi tangga tempat. Sagale jalan lekoti karena kamu agak konfera. Aku tidak pengen nufle. Aku sin lagi. Jangan tidak. Hundi dia. Amma kayak sin kan aja. Amen. Amin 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 amin. Aku sin lagi. Alami maka Yesusin. Amen. Galagani maka Yesusin. Amen. Rukutan maka Yesusin. Amen. Appetai tuang gela kan cukup. Appetai tuang gela. Wanggela. Wanggela. Sangat lagi fai.
humni seexanaa amma maqaa Yesuusiin haa qabamu. Ameen. Harka keessan mirgaan kaasaa. Namni sagalee Waaqayyoo gaafa dhaga'u hin fayyada. Roomee 10 keessatti namni kan inni fayyadu dhaga'uudhaan jedha. Maal dhaga'uudhaan? Dubbii Waaqayyoo dhaga'uudhaan jedha. Seexanni jalqaba wanta hojjetu sagalee Waaqayyoo kan dhageenyee fi akkuma intarastii jechuudha. Amma inni sammuu keerratti, inni qalbii keerratti, inni yaada keerratti, inni laphee keerratti hojjechuu barbaadu humna duraa ta'uu Yesuusiin haa rukutamu. Gadhiisi maqaa Yesuusiin. Gadhiisi sammuu ishee. Gadhiisi sammuu isaa. Gadhiisi laphee ishee. Gadhiisi laphee isaa. Waraanni maqaa Yesuusiin. Waraanni maqaa Yesuusiin. Waraanni maqaa Yesuusiin. Qooda qabdu biraa. Iddoo kanatti kan walitti qabame qulqulloota. Dhiiga qoolichaa isa mudaa hin qabne warra dhiqatan. Inni akka ilmoo hoolaa waan tokko hin beeknetti oofame dhaqees immoo Kaalvarii irratti dhiiga isaa coccobsuudhaan lammaffaa kan dhalachiise ijoollee isaa kan nu godhate nuni ijoollee Waaqayyoos nurraa qooda qabdu amma kaasii naannoo kana gadhiisi. Sammuu keenyaaf yaada qalbii keenya gadhiisi. Dubbii kee afur qulqulluu hiikii moonutti dubbitan. Nuni gargar ishee jenna. Ati warra hojjetu. Ani si jedhe garbichi kee Yohaannis Cuuphaan hidhaa qubeessaa fi leehiin kun kannaaf hin malle duuka buutuu qaba ture. Duuka buutuu isa kana hundumaa fuudheetu quba isaa gara Yesuusitti qabeetu elaa isa sana cubbuu biyya lafaarraa kan fuudhu isa sana ammas iddoo kanattis kan jireenya nama haaressu kan namatti dubbatu si qofaadha nutti dubbatu. Maqaa Yesuusiin. Ameen. Mee ameen jettu? Ameen. Meeshaa ameen jedhame? Ameen. Nooraa ulfaadha kabajamaa. Haleluya. Waaqayyo kaleessa galgalaa biiroo taa'ee tanan waa'ee tajaajila kanaafis Waaqayyo makkaradhaan dubbisan ture. Achi lubata shobee tajaajilaa lubata shobee immoo manatti galanii mana jiru iyyuu maaliif dubaa tunaan kadhatanii tuusiidhaan kadhatanii deemaa jedhee naani baay'ee namoonni ilma koo tuttaa waldaanaa jenna nuti qoran fiiganii dhufanii naa kadhatanii otuu naa kadhataa jiraniitu Waaqayyo wanta itti qophaa'aa ture hundumaa na jajjiibsise. Waaqayyo keessa kottu akkas jedhee natti dubbate. Waaqayyo waldaa sanaa lola hafuuraan barsiisaa naan jedhe. Ameen ameen. Ameen. Waaqayyo lolaan barsiisaa. Lola mee lola dhaame. Lola hafuuraa. Lola hafuuraa Waaqayyo si barsiisa. Ameen ameen. Lolli hafuuraa kan isin bukaadhannaa keessatti dubbachaa turanii obboloonni keenya baay'ee kaasaa turanii kiristiyaanni tokko gaafa Yesuus Kiristoositti amane guyyaa sanaa kaasee diina seexanaa ta'e. Guyyaa sanaa kaasee inni diina seexanaati. Biyya lafaa kana keessaa mootummaa lamatu jira. Mootummaa lamatu wal falma. Mootummaa ifaa fi mootummaa dukkanaatu jira. Mootummaan kun lamaan yoo argines yoo argubaannes continuously yeroo hundumaa lolatti jiru. Yeroo hundumaa lolatti jiru. Baatilii gurguddaatu gaggeeffama. Waaqayyotu ija keenya banee nu argisiise. Kanaaf Waaqayyo warra kan isaanii ta'e lola barsiiseetu ittiin lola. Seexannis immoo akkuma kanaa warra kan isaa fuudheetu shaakalsiisee
akkatti lolan iddoo kana Phaawulos gaafa barreessu mana hidhaa keessa taa'ee barreessa. Mana hidhaa keessa taa'eetu ergaa kana barreessa. Ergaa kana gaafa barreessu kan inni eegamu wattaaddaroota warra Roomaadhaan. So yeroo ba'an yeroo galan hin arga. Wattaaddaroonni warri Roomaa kun immoo hidhataniitu jira, hidhatamuutu qabu. So hidhata isaanii jala ilaalee wattaaddaroota loltoota kana ilaaleetu waldaa kiristiyaanaatti akkamitti kiristiyaanni tokko loltuu jabaa ta'uu akka danda'u dubbii Waaqayyootiin gorsa. Akkuma Boroonni gosa dubbachaa turanii yoo amantanis yoo dhiistanis yeroo hundumaa seexanni isin liqimsuudhaaf yeroo hundumaa naannoo keessatti aada. Yeroo hundumaa seexanni kan inni xiqqoo ishee isinirraa baqatu, xiqqoo ishee seexanni kan irraa isinirraa baqatu yeroo itti isin alatti taatanii maaliif wattaaddarri dammaqee taa'anii ta'e yeroo isin itti dammaqanii alatti taatanii gooftaadha wajjin jiraattan seexanni naannoo keessan sanaa maal godha bakkisaa deema isinirraa fagaataa deema. So the moment ati raftetti ati dagattetti immoo deebi'ee sitti dhiyaachaa deema. Hirribi kee isa of wallaaluu gaafa ta'u immoo jireenyi kee kana dhufee dhuunfata jireenya kee keessa galeetu sana booddee waan barbaade si godha. Waan barbaade si godha. Kanaaf barumsa irra jiru kiristiyaanni tokko yeroo hundumaa lola keessa jira. Kan isa loluu barbaadu, kan isa ajjeesuu barbaadu, kan isa kuffisuu barbaadu. Yeroo hundumaa seexanni naannoo isaa akka jiru hubachuutu isarra jira. Har'a Waaqayyo Waaqni jiraatan irratti nu dammaqsa. Ejabeessaa ameen jedhama. Waaqayyo lola agarsiisaa ameen. Ameen ameen. Waaqayyo lola sin agarsiisu. Akkatti seexana injifatan. Egaa loltuun tokko haaraanii isiniif si yaadachiisuu fi gaafa dirree lolaatti ba'anii callu jedhanii ka'aniitu fiiganii dirree lolaa hin dhaqan. Jalqaba qophaa'uutu gaafata, shaakaluutu gaafata, prepare gochuutu irra jira, qophaa'uutu irra jira. Akkamitti qophaa'u tokko waraanaaf kan nama gargaaru kopheen hin barbaachisa. Kophee bakka kennee waraanatti hin deemamu. Uffatuma ta'ee uffatuma uffannee deemuu hin dandeenyu. Waraanaaf kan qophaa'e uffatatu jira. Akkasumas immoo qabattoo addaatu jira. Qabattoo sanatti immoo meeshaalee garaatu jira. Akkasumas immoo lapheetti wanta godhattu jira. Akkasumas immoo harkatti kan qabatan gaachanatu jira. Ittiin kan rukutanis immoo eebota akka jira. Mataa isaanii immoo protekti gochuudhaaf immoo helmet yookiin haguuggii mataatti godhamu sana isa godhachuutu jira. Erga kana hundumaa qopheeffateetu loltuun tokko gara waraanaatti adeema. Calluma eekee hin adeemu. Calluma eekee fiigee waraanatti hin galu. Yoo akkas ta'e daqiiqaa muraasa keessatti nyaatama. Daqiiqaa muraasa keessatti attaaka ta'uu danda'a gati ta'e. So loltuun tokko qophaa'ee itti bahuutu irra jira. Har'a Waaqayyo si qopheessa. Ameen ameen. Loltuun cimaa akkasii taataniif loltuun cimaa akka ta'u loltuun lallaaftuu tokko jirti. Lallaaftuu gooftaan kana barbaadu. Fakkeenya kan nuuf ta'u gooftaa Yesuus Kiristoos. Loltuu
Jerusalem. In millions. Ini wae bayi nama kerana imam kami. Laku serat imam kami. Ganggu tangkan ini berbadu. Warra alert tani dampak ani closely. Isaw jinin demon. Isaw jirakani. Warra abo isani kenname. Practice ko ani of Yesus Kristus berbadu. Akansa kalian bifamiyata. Amin. Lotu jam. Wakai lotu jam nasihat. Amin. Amin amin. Lotu jam. Namun itu kutuk setan sudah. Gak orang adi kada tu tergi sete me ko setan am racha ni matuan sa setan le. Bifai kamu. Kali sudah kan. Ready ko gak ni dia racha ni. Nami setan sudah, Kristen sudah tak kaya susi. Kristen setan sudah tu mo, Kristen setan jilbe faci sudah, sagat cisu sudah jira. Setan ni bola kesan, jirenya kesan, mana kesan, kesan authority to kawacu sudah. Authority to, a single authority. Yo authority ka bathe, nutu EMF, nutu bal manef, yoki nutu rahe jira. Ini orang rakon nu berajara, le wara berajara. Toko baru ofisa ada make akbar pada dengan isi jira tega apa toko apa pasar ko mara ya wara mana sukore ya wara mara balle se ya wara yo chumpu mare no jalle. Arabode lotu jabata. Amin. Lotu jabata. Amin. Afur wara yo lotu jabina semua. Kita besarne. Amin. Wariaman tamen lotu jabata. Lotu jabata. Amerika kisah kekikiran ni setan Indonesia. Nasi dia umum sejabat. Sejabat berarti baru kenufat. Dibijakin yang leo pasal ini. Nasi garu wasma. Wah kayu isar. Amin. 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 Ega kerja ni, harus siga really why one dimension bagi lupa tadi kita sama terlegar apa? Kristiana kan te hudu itu kan memorize betul betul nama. Amana kan te hudu memorize betul betul memorize betul betul practice betul model kamu tu betul nama. Ane kanishin di bu jurenya mu icha nama fikirna. Agar tadi jurenya mu icha Kristian itu ko jurenya mu icha kan ini kabatu mesholi isa kan yohi ate buat jurenya mu icha. Kenapa ga Paulo si meshalola jaga presif. Akala meshalola jaga kana hiat tu sini bergerak. Mesha pun bukan ini no buat. Warna rumah berasa ni kena mati. Gurgudo tu berasa ni kena mati. Hari ni saya nak terlibat terlibat tu mati. Mesha orang kena konflik tadi. Wah, ayo berapa tu? Ni hari ni tu. Ela setan mau kandang dia yo ayo berapa. Mesha kemana dulu? Ni jadi sampai dia. Just because you are brilliant, you have some udang about them. Adanya lagi about them. Karena Paulo sih, mesha dengan dia orang kaya, orang bere. So you specify koneto, specific koneto. Wah, ayo benar, mesha dengan orang tua. Amin amin. Kalau garanti, mesha orang dia berapa dan waktu sini apa? Mesha orang, mesha dengan orang juga dengan ujung setan dengan. First kisi baju nenda. Hindu bah, kamu ada kesan aku. Ini kuno sulit hidat. Ishem kuno sulit hidat. Jadi itu gara-gara itu dia masalah.
Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin meeshaa Waaqayyoo biraa hidhadhu galgala kana. Ameen. Hidhadhu maqaa Yesuusiin. Ameen. Isa jalqabaadha. Lakkoofsa 14 ilaaltu. Lakkoofsa 14. Meeshaa inni jalqabaa kan Phaawulos dubbatu akkasidha. Egaa akka nama sabbataan hidhatutti dhugaadhaan mudhii keessan jabeeffadhaa. Okay? Isiniin hiika baay'ee keessan Amaariffa dandeessu jedhamu. Mitiire. Sabbata jechuun qabattoodha. Qabattoo. Akkasii. Okay. Oh, and more about now, my father said, okay. Karena awal thogana, tipu baka. Mahal ko thogana ulit tipu. Mahal cina, sabat yoking kabat thoga, jabe fadani andai. So ini hanggafa, ini jalan kaba. Mesha amantonni Waaqayyo bira fudhatanii hidhatanii mudhii isaaniitti dhugaa sirmee dhugaa jedhamu dhugaa ija beessaa dhugaa jedhamu dhugaa sagalee keessa hin dhaga'amu dhugaa Yohaannis boqonnaa 8 keessa godhatanii ilaaltanii faallaa kana argitu seetanni jedha abbaa maaliitiidha Meja dah kemana sih? Bersisa dong, mami di suratina. Abba maliti? Abba sobatnya, masuk baru buat lagi. Apa ini biasa? Inggris bahasa language kita kutuma kututi sobat. The language that he speaks is just a lie. Ugato kolbe, ugato batusin dendam bekus. So aku mah mau dialek kita teh. Aku makna hasansa language samaina soba ilame soba agar tadi falla karena di Paulos ini teman dia nabi toko ugaran abatto saja befati kita cuci terus udah what is true yara tiurte hirus manja kufta kawan itu gak bisa berafida nih Eko buka hasil mode, anie, anu bisa dosun banyak lagi sekolah. Yohanes boqonnaa 8 turut tadi laltan. Akkasii dhibbaatu. Lakkoofsa 7 kaasan. Yoos immoo ati mootii dhagaa jedheen Yesuus deebisee akka ani mootii ta'e ati iyyuu jetta. Dhugaadhaaf dhugaa baquufan dhaladhe. Yang jatuhin, amin. Ia udah kasih dari tuin, Yesus. Mari kita lihat tidak? Duga apa? Alat Kanabaris, garabi apa? Dupe. Akibatnya dokumen ini kan duga undilus, haleluya. Sagale ko agai. Ini kan duga undilus. Anduga hana bachuudhaaf isaan dhugaa baafan aladhe Kiristoosiin mukan dhaga'uu danda'u nama dhugaa kana bira dhugaatu sagalee isaa dhaga'uu danda'a. Naanii Heroodisitti dalaga maayini dhugaa? What is truth? Maayini dhugaa? Amma yoo argitanii biya raga kesatti there is no absolute truth. There is no absolute truth. Platoni Socrates ini akkas jedhe wanti siif dhugaa ta'e siif dhugaadha wanti anaafis dhugaa ta'e anaafis dhugaadha. Raafi lamaan keenya iyyuu dhugaadha. Sirrii lamaan keenya. So kan biyyi lafaa barsiiftu relative truth jedhan kan kee
sirri angkes dugar sobat kamu angkes sim dugar deh dengan dugar sasana kan dugar deh dengan dugar bila makan siapa persis tu kalah saya kan semua kan di promote baru kalah sim waktu ada dugar isa sana kan semua kan ada dugar very dangerous persis sebaiknya dangerous itu numa kesati yumo matahol tak percaya numa kesati yumo matahol tak percaya mal tu shegash akan berbalik tiun juga ya ada nama lagi desa ni mama me boleh sako berhenti ko lalu bewa kayu kerjadati bisa mauugara tu kasih diserlever de yujat tadi cara dia badan dua Jangan kau gaf ni kalau kau itu. Ya semua kesempatan beku, ya sekarang mana masih nanti, kau dah masuk. Numa kisah tu numa tahu baca. Nuilan lamun ni, bosan marah, surat kita tak. Laki bukan sekarang penggelak kerja, Kristus kalau bersisa kalau semua bersisa menjadi lukai. Anu matu sendiri, hafura kesemua daki sengkisa. Amin. Amin, amin. Amin. Here is what the Bible teaches, and our Lord and our Savior taught this for 3 years. Absolute truth. You can't talk about what truth. In the Mawarayo Yesus Kristus Kofana. Amin. You can't say the word. Yes. You can't what to do, but the word. Jadi suruh jeruk bukan kamu injur, wajib kamu injur. Tugas Yesus Kristus. Dan mereka orang ayo papuran juga sinai Yesus. Tugas. Banyak yang hasil yang 75% sobat ya. Boleh sokong beragam anda, mana sobat itu? Sobat. Nanti kamu hisobat yang betul. Ini versi yang nak boleh Kristus. Mari apa semua setan, kasau setan, kero, rai kesan Revelation, kesan itu mati orang mula kesan dia, wari sobat dia, ada wari sobat dia, bukan jenisnya senata nyata dia. Nama sobat orang yang kesan batu orang dia, sobat ni kan ini kena beri. Sobat kan sudah dumpa tu kalanda biar dua, Lucifer dua, Stefan dua. Kalau Kristus itu nunggu, sobat kesal ada ugat nunggu kalau sobat itu nunggu. Maka Yesus itu orang yang hewan dah kesal sobat tu ada tu. Sob, sini sob ini sobat. Jasa ini sinjeta ni vesi hari dua te esi orang boleh buat ini dia sob. Bosan mati cala itu. Bosan itu. Kanui puran ne, kanui aman ne, kakek seperti yang musim ne, ugai sampai, forum pakai, sanggit tubuh pakai, nui jadi sahabat kita kan. Yesus Kristus mana apa semua sampai jadi manusia. Amin. Ini bisa hidup. Amin. Karena Kristiani baik Kenya, gati sampai cerita kita sakti boleh ni, itu orang tu cakap rukuni, itu Yesus Kristus tu orang expect tu boleh bici. Jadi berbaru bici. Jadi berbaru bici. Itu saya ni expect tu siapa sih betul? Amin. Apakah kalian jatuh ke Israel? Macam itu dulu. Lapa apa? Apa ini kapa? Apa ini sudah kisah? Bukan tujuan. Mungkin ini jelas.
dhaaba wayii sana keessa immoo nama hojjetu tokko jira. Waggaa kana dhufee abbaan qabeenyaa suni muka sana dhufee inuma ilaala. Mukichi baranas jalqabee waggaa dhufee muka dhufee ilaala. Gaafa dhufu ammas muki sun dhiiga qaba. Ammas waggaa sadaffaa jira. Amma sadaffaa kana irratti abbaan qabeenyaa kuni ufuma lafa qabatee taa'ee lafa balleessiniiti. Iddoo qabatee taa'ee lafa balleessiniiti. Muka kana muree hojjetaa sana. Muka kana muramu turreera. Taa'anii ofumaa iddoo qabatee. Ofumaa iddoo qabatee radhaame. Ofumaa iddoo qabatee. Maal wajjin jirta fakkaata nama. Ofumaa iddoo qabatee radhaame. Ofumaa iddoo qabatee. Tokko tokko ofumaa bareeda ta'a. Baay'ina namaa hin addaasi. Ijirra jiru. Gooftaan faarasi. Inni favoris. Ada yang mau diputar tu berat. Jadi kan, minta tenu dua event orang tiga itu. Ini famas. Jodoh. Tapi mereka tak pernah jual. Kutiga. Nani. Ini masih sana kisah ini ya Gooftaan. May isa kumain sabay sa tumakin ni wagkan sa nanakan ang idahin ko na tuyote sa unde kutay ka tayo gano'n ba nawakan ko tayo hallelujah ba nawakan ko tayo bago ko na awin tiga tayo itang araw tayo kaun dumaan ko na idahin ko na tuyote kutay ka tayo magkaya Jesus Kristus para na ating butamping na tapos. Amen. Amen. Ang kutaming na tayo ay tayo sa mga kayo. Wala sobrang nagdirian. Ijawaran kami wala Kristiyano sa sobrang talitaan. Aray sa lumayan. Jaro ka na beto, jaro mo dahil sa tiyananay sa piray mo, mahal ko na ni. Afro miracle ta, mantonis bay, chalfani. So amantoni ko mahal ko no, wari kabanya ka ni kabanya sa ni fitu. Yesus mo ri Yesus mo hingo ko Yesus ni nyat ko Yesus ka sa niyo ka. Na jaro ni to ko na sa piray jaro mo mahal ko na ni, akani to lafa ka na ko reto. Finna ada kan Cristiano tara first century right after the Pentecost akan itu guru rev naik kami kani lava kaman sana majer di wada lavin cemu guru-gurani untuk masalah itu akani guru-gurani ori sampai itu mana bakal ada terkena lah. No berisa bayar, berisa benar. Apa yang tinggalnya dari itu? Himariatan. Soban warna himariatan itu ina. Amin. Ada mana lagi sobat kali ini. Amin jadi. Amin. Pemasih kerja ada sembilan amin jadi. Amin. Sobat kali ini. Yo ini sobat tu besi kursi. Baik makaya sudah dari. Isa kita baca sih taruhan. Alih Satan itu adalah sobat. Apa sobat Satan itu? Pada Petrus itu juga ada bertima Satan. Euni sandisu. Adi cakap terengan, awal terengan, euni sunni. Nada Gooftaan itu kalau itu, baik Satan ada dua orang di Petrus ini. Karena anak-anak ke sobat-sobat ini hote. Maka Yesus Kristus ini dua orang ini. Dua aji guru pernikahan pembedaan tiba-tiba teh Orisa bayi Maria Thalita itu dan wah ada aku menjadi sana pun aku wadah legal di sana pun aku mau kembali sana pun tu warah minder kesan apa menau kita ni boleh kalau boleh tak pun itu kan Petroso rumah sakit nak pun rumah sakit kasih dia. Hafura wakai
waaqayyo akka goyoomsuuf seexanni maaliif isa goyoomse? Hafuura waaqayyo goyoomsuu yaadama. Seexanni akka inni namoota waaqayyo goyoomsuuf hafuura waaqayyo goyoomsuuf seexanatu itti galee maaf si goyoomse? Naannoo sana keessa jiraatu reeffa kee fuudhanii godhatii deemti. Biraan galagalee gaafa deemu lafa dha'ee achumatti dhufu. Haati manaa sun dhufte. Akkuma inni jedhamu maaliif walii galtanii akkas gootanii warri abbaa manaa kee fuudhanii siinis fuudhuuti deemti. Isheen achi deemtee lafa dhooftee reeffa isaanii gadi beela. Maaltu gadi beektuyi? Sobaa. Abbaa sobaa sanatu sobatti naqee sobatti dachaase gaafa sobdan naan jirtan taananii godhaan jedhasi koonshasii keessan laphee keessan hinna'u taanaan hafuurri hin deemeera jechuudha. Please carefully na dhaggeeffadhaa. Gaafa sobdanii yoo isinitti tolee ta'ee very dangerous. Fagoo geessanidha jechuudha. Fagoo geessanidha jechuudha. Fagaatanii jechuudha. Garuu gaafa sobdu sana si keessa wanti si deekamu jiraanaan ammayya fuula yeroo si kenneera deebii si jira. Dhiisi si jira. Har'agaa akkas jedhe Phaawulos. Amanaan tokko kiristaanni tokko karaa inni itti seexana mo'achuu danda'u. Seexanni karaa itti mo'amu tokko duwwaadhaan. Innis immoo isa dhugaa ta'e Yesuus Kiristoositti yoo jiraate duwwaadhaan. Amin amin. Seexanni kan inni mo'uu hin dandeenye aangoorratti qabaachuu hin dandeenye yoo dhugaa jiraatu duwwaadha. Kanaaf Gooftaa Yesuus Kiristoos dhugaan bilisa si baasaa'e. Society keessatti immoo dubbata dhugaan isa irratti malee waa jedhu yes amma mudachuu dhiisuu danda'a. Amma dhugaan keenyatti jiraachaa jirtu suni namaaf akka ta'uu dhiisuu danda'a. Garuu Yesuus Kiristoos eessa jira yoo jedhe si keessa jira. Si wajjin jira. Maaliif hin akka jedhe nama dhugaa qabu sana duwwaatu anaan sagalee godha gaa'e. Sagalee sana gaafa dubbatu immoo inni warra kan saafaan waan dubbatu. Ameen. Haleluuyaa. Kanaaf dhugaa yoo qabaatte malee seexana hin dandeessu. Nagaamu. Har'aa booddee dhugaatti jiraadha. Ameen. Haatoo haasoo meeqa tola namni si dhabuu danda'a kan ta'ee fi namoonni si bukkee jiru si bukkee jiran ta'e immoo itti garagaraatti har'aa booddee dhugaaf jiraadha jedhanii. Uumamni gumgumiin asitti matti ija ishee keessa ilaalaati. Ija isaa keessa ilaalaati. Ameen ameen. Ameen. Namni dhugaaf jiraatu isaa baduu jiru argina. Baafaas akkasidha. Never. Yoomiyyuu baddu. Yoomiyyuu kuftu. Yoomiyyuu nyaatamtu. Amma garuu waan si caala fakkaachuu danda'a. Amma garuu waan si duusaa fakkaachuu danda'a. Amma garuu waan qabeenya si caala warra fakkaachuu danda'a. Garuu Waaqayyo gama kee jira. Gara kee jira Waaqayyo. Gara kee jira Waaqayyo. Gaaf tokko abbaa faarsaa maqalatu naannoo warra sobaan saamanii dooman kanaa hin hawwe. Isaanitti hin hawwe. Inni dhugaadhaan jira. Injuu godha. Warri kaan garuu asiin si saamatu, achiin si saamatu, alaa si ala jechuun fakkaatu. Makiinaa irratti makiinaa, mana irratti mana. Warri akkasii garuu akka fixeensaa dabalatu coolli. Warri dhugaatti jiraatan garuu bara baraan Kiristoos wajjin jiraatu. Ni ameen ameen. Ameen. Lubaan dhaabee kan jedhu ishii.
Kanamiga Kristiyaanii tokko jireenya mo'ichaa qabaachuu yoo barbaade, jireenya mo'ichaan deddeebi'uuf yoo barbaade, dhugaan isa ta'e Yesuus Kiristoositti jiraachuu irra jira. Kanaafidha Phaawulosi dhugaa kana maal godhaa jedhee jabeessaa maal godhaa jedhee jabeessaa ilaasee jabeessaa ilaa jarana maal akka nama laga bonee keessaa iyyuu mana yishisu jabeessaa ilaa jabeessaa dhugaa maaliif kun yoo laafee suuree namarraa bu'ame tuntee warra biyya kanaa beektu asirratti uffatu. Phaawulos maaliif jedha jechuun asirra wanta naquutu jira. Qabattoon kun wanta inni qabu baay'eetu jira. Qabattoon kun kan isin dhibu ni alolaa warra isin duba dhufanii wajjiniin konnekshinii qabu. Hidhata qaba. Asirra kan nam'ee jiru wamma fanjii, boombii, maaloo maalidha. Kanaaf jabeessanii hidhu isaan irra jira gadi ta'ee fi kanaaf dhugaa kana maal godha jabeessaati hidha dhugaa. That means do not ever compromise. Yomi you compromise with me. Hato ke mante. Iga ke ilma ke thara ke mante. Dhugaa kana daaf isin bukkee kan compromise godhin. Kanaanatti seetanni qaawwa argateetu qaawwa sana sitti ol galeetu sammuu kee yaada kee qabdii kee jeeqa. Namni dhugaatti hin jiraanne kuni scientifically it's proven. Namni dhugaatti hin jiraanne consciously nagaa hin qabu. Kanaaf nagaan isaa jeeqamaadha, nagaan isaa boora'aadha. Namoonni akkas jedhu namoota bibirrachaa jiraatan dudduuba ofiirra ilaalaa sossodaachaa jiraatan yeroo tokko nama dubbisuun dhaqee mana nama gaafachuun dhaqee gurraacha tokkotu gurraacha gaafa dubbisu gurraachumadha afaanitti nu bare pozitiivitti naa fudhadhaa jira. እና ሲረታ ሽጉጢ በባቴታ እስቲ ከሎቲ ሽጉጢ ባቴታ አቺ ወንዴ ኢትስቄ ብረደር ነቄ አስከራ የሚገራታስ ሂሶዳ እና ወራ ብረደር ነጋራ ማይ ዋላ ከሲንገር ጊዮይናኒ እኖ የሩማ ሽጉጢ ባቴ በበለሳፉ ረዳበታ ታከበል በሄላላ ታከበል በሄላላ ታከከናል የሩማ ቢረከና there is something going on wa rodera wa sobarbar otu lugar tijira kare tujire lugar pe wan sabita chisunjo amma do yo kiwa kera yo kiwa bale sera kana no sobarbar alita namni lugar tijira ne jinya bir ajat bir ajat bori innan ko esuni innan so eso kadi ba ayo bori himulla kai baru fanina milui baru fanina kabui baru fanina kasna kabui kabulina chati jirata angaru atigaru alla bolte baru ganti jirata haleluya amen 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 so wala so accepted day by so so bisi mata mante biblically ne la lecho isa siro to ko e tulio na marakisa yoro tani rehabi sobdetu namoota du'a oolchite sobdee nama zarafteeti qabeenyaa nama dabarteeti nama ajjeesifteeti garuu warra isaaniin ari'atu diinatu ari'ataanii jira diinota ari'atan sana maal goote sobdee namoota sana du'a oolchite sobdee du'a oolchite kanaaf macaafa qulqulluudha kana akkamii fudhannu godha maaliif pozitiiviidha kun sobuu miti du'a oolchuudha gadi ta'e garuu nama miidhuudhaaf nama saamuudhaaf
gargaras. Kanafi maqaa Yesus Kristus hafuurri soba anaaf sirraa qabu tabeera. Rukutee maqaa Yesuusin. Ameen ameen rukutee. Rukutee maqaa Yesuusin. Ana raawwadee sobu. Isobina sirraa rukutee. Ameen. Yesus Kristus kun dhugaadha. Dhugaa. Beektu ani karichaadha, ani dhugaadha, ani jireenyaadha. Karaa dhugaadhaan malee, karaa Yesus Kristus kan malee, yoo dhugaa dubbanne, yoo dhugaa jiraanne, yoo isa amanne, yoo isa fudhanne irraan qabee gara abbaa dhaquu hin danda'amu. It's impossible. Arat ነጥብ አራት ነጥብ ሰቡጋት ከናንዱዋ gara abbaa dhaquu dandeenya. Gara biraan immoo dhugaan maayini dhugaan sagalee waaqayyooti. Dubbii waaqayyooti. Akka jalqaba isinitti himuu barbaade dubbii kana gaafa baafnee dubbifnu dubbii namaa miti. Kun dubbii dhugaadha. Hafuura waaqayyootiin kan barreeffamedha. Kun dhugaadha. Yoo kaasaan macaafa keessatti. Namoota baay'ee qabamu. Uumaa miti qorra sirrii qabdanis. Notification keessa sana dhaamsaa malee dhaamaati. Nuti immoo sitti beekamataa. Kun kabaru dhugaadha. Ameen. Kun dhugaadha. Ameen. Kun dhugaadha. Wanta humnaan jedhee jiraadha. Please wanticha irra dhufuu yaala qaba. Wanta humnaan jedhee jiraadha. Yoo akkas goone dhugaa isa ta'e Yesus Kristos jiraachaa jira. Yeroo waaqayyo hunduma keenya waa gargaaru. Kanaaf gooftaa Yesus Kristos akkas jedhe. Wangeela Yohaannis boqonnaa 17 keessatti dubbii kee dhugaadha. Dhugichaan maal godhi? Isaan qulleessi. Hallelujah. Sanctify them by the truth. Because your word is true. Your word is true. Sagalee kee dhugaadha gadi ta'eefi sagalee kana isaan qulleessi. Gaafa macaafa dhugaa macaafa dhugaa gadi ta'eefi inni maal godha? Jireenya keenya qulleessa. Warra dhugaatti jiraatan waaqayyoon si haalu. Ameen ameen. Ati dhugaatti jiraatu taanaan intalli kee dhugaatti jiraatu. Legacy, amantii legacy isnee darbuudhaa fi dhugaatti jiraatu nurra jira. Waldaa afaan Oromoo, waldaa afaan Amaariffaa tokko hidhattu yoo ta'e hin beeku. Dhaloonni nu dudduubaan jiru kuni amantii qofa amantii keessan kana guutummaa guutuutti fudhachaa hin jiru. I don't know if you're aware. Guutummaa guutuutti fudhachaa hin jiru. Gaafa tiineejarii ta'anii chaalenjii ta'anii waldaa dhaabbataa jiru. Chaalenjii ta'anii waldaa gadhiisanii deemaa jiru. Badaa jiru. Deemaa jiru. So amantii koo amantii keessan anaaf sirratti dhaabbachuudhaaf jechuudha. Maaliif haatii fi abbaan jireenya hin qabani. Isa dhugaa ta'e Yesuusitti jiraatan. Inni garuu ani tajaajila ishee argitu completely mana dabra. Waan amantii isa jedha sanaa wajjin deemuuti. Akka Phaawuloosiin gaafa Xiimootiyoosiin barreessu akkasitti jedhe yaa Xiimootiyoos jedhe akkoo kee eewwanii keerraa amantii kana akka fudhatte dhageera eewwaalee beekadame akkoo keerraa Xiimootiyoosiin ati isaa Yihudiidha kiristaana dhabeetti kiristoositti amantii akkoonis akkasuma garaati garuu abbaan isa nama Giriikiidha Yihudii naman garuu haati garii gatiisa amantii kanatti jiraatu akkoon gatii amantii kanatti jiraatu akkoon haadha Xiimootiyoositti dabarsite haadha Xiimootiyoositti darbe kun immoo Xiimootiyoositti dhaqeetu darbe kanaaf namni tokko yoo jireenya dhugaa hin qabu yoo ta'e dhuguma akkuma jedhu Kiristiyaa jireenya isaa hin jira yoo ta'e darbuu hin danda'u. Maqaa
Yesus hadir bukan karena ini hadir amanti ke rumah amanti kan jalan jote yo teman jote awasana beragi apa cum harna olu jenne harna bayar cum jenne harna mimije akan mimije tu cum jebbar jenne cum lege nya mana mana nya ya roto ko ko mo joni makinya bu cu ya lay Wakai wagargar, wakai wagargar. Bisa ungkapkan Yesus Kristus dicerahkan. Amin, amin. Topik ini menubah dengan sini. Juga jatuh muabe. Juga tidak balik nanti tu lah tu Lebih secara mereka ilah ada tu bilang juga sih. Karena boleh wakai jadi moy. Warawa shenen gaggawab sine arifan ne tula yo wa kayo jere ntajo be jajjabe wanto ye sa to kan isang ka ni jere ni sababu bukan dibeli, sababu bukan dibeli. Har abon dekaru bukan ada tiga tidak itu. Demi kehun dulu kama. Amin. Mami kebinjara. Amin. Demi kau ini kama ada. Amin. Wangkadera kasijala abami. Wangkadera kan terangkat. Wangkadera kan terlambat. Wangkadera kan didapkin kasijala abami. Hikamu kan kini. Ada berupa kasirtai harta garu dugin cikuri beri sosimas harta garu tugang kuri sihita imla ke hita masih nak curi lagi kan pun bisa amin nesa kita kita sudah amin anak tu sendiri berjalan rumah nama berjalan rumah I am speaking the word of God to be what you serve Supiwa ke sarwa indi ko garu indi ke gaini na me ugat ko me ugat ko sa dikhe ugat ko kabar dikhe ye magora ko ke hajra de aata hai uga ukhan sane uga ukhan sane uga thiru ukhan sane ri daro thimar kore wa kayo na dhara kare wa kayo simul ra kare har na kare garu ma Yesus Kristus supiwa ke sarwa ke sine diraja Immo to kesan si jalama me nala yada wanta sira kisaju yada me wanta yaro si jalama me yada har kisan kelas me sa ka sawani har kabir gaw ka su sport jo jina chumi akase chu ansi to ke mera ya wa kay chu I have surrendered myself to me. Mene kita nak isi suci to ke mera sport ni ramani for me smallity actually smallity more than ever China sit to ke mera I never see hindande ye thi unna ko kera thi sit to ke mera nagar ki wa kayo ka kana sika amen kaya suci kama amen tuang ku na pe khai amen tuang ku Haleluya. Thore थे योना हमको थे एक पसरा बड़ा सवाल का सुझाव था मैं थोड़े थे योना तो थे आगे तक यो इनके थोड़े थे योना बोल ओ उल्फाती थोड़े सगले के सिंदगा थोड़े थे योना बोल थे नहीं तो इस साथ योना हमको थे Yona pabonte. Ana kanjero wale yona. Ana kansani. Thode the yona pabonte. Ek bai sakam isara farra akasmani sakam. Yona. To ganti kadi
deebi bara barraa qatte dhimmi kee qabame golli kee jeeqame manni kee jeeqame nagaan kee boore waan eegi dhabde tole yoo jette hafuurri qulqulluun dhimma kee hiikuu dhufeera. Tole yoo jette nama ilaalte iddoo kee kan gadhiifte nama ilaalte haala ilaalte iddoo kee kan gadhiifte iddoo jisimu iddoo dhugaa jireenya jireenyaa isa kan gadhiifte iddoo keetti deebi'i iddoo keetti deebi'i iddoo dhugaatti deebi'i iddoo Kiristoos kaayetti deebi'i eeyyee yoo tureyyuu wanti isa dursu hin jiru yeroo isaatti siin dhufa mi'aadha keessatti raasaa bine yeroo isaatti hin dhufa ilaaline hin dhufa Yesuus Kiristoos dhugaa kee lafan kaayee dhugaa kee lafa yoo keesse dhugaa kee yoo dhiifte dhugichatti yoo dagarte dhugicha iddoo yoo dhawwatte mana kee keessaa yoo baafte Rokurati lebe shagadan dora la bakare bos rapakan dere lebe shagadan la bos lora bakan dere ya bola bos raipando la adilla la bakare la bos repan dere satura la bos ugale incassato eliyomtu entufatamtu namagaritaatu hinbayyaanata namataka hingundata innaketu hiikama hinmilkoota deebisi dhugaatan deebisi keessatti hafuurri waaqayyoo akkasaan jira keessatti namooti baay'een jalqabaa ani gaafa gara isaanii dhaqee dukkana isaanii ibsee deebisa garuu ibsaan isaanii dhaameera. Ibsa isaanii kana nan kaasa. Ameen. Agartuun nama baay'ee jaameera. Iji nama baay'ee jaameera. Hin argu. Iji nama baay'ee ishee ammaa kana duwwaa arga ishee irraa duwwaa kana arga. Du'a agarsiisa jiru. Sawaaqee qopheesse argaa jiru. Ishee maqaa duwwaa arga. Bartaaniyoo akka ta'e agartuu bonaaf deebisee. Agartuu bonaaf deebisee waaqayyo si deebisa. Ameen. Iji nama baay'ee jaameera. Iji nama baay'ee kiristaanota baay'ee ifee fi deebi'uu jira. Bartaaniyoo jalqaba tokko hin argatu. Naa deebisee agartuu boye. Agartuu bonaaf deebisee. Ifa argaan ture. Amma garuu argaan jiru. Wanta argu ishee mana bukkee jirtu duwwaadha. Ishee maal kanaan ishee argaan jiru. Agartuu bonaaf deebisee. Waaqayyo maqaa Yesuusiin agartuu kee deebisu. Yeroo akka sagaleeyyu ergamoonni luka butanii sabni sibiilli barbaadan jaamummaan koo natti baay'ateera.
Wamai Gofta, Wamai, Warna Yesus Kristus ada kau warna itu kau bani, warna Tuhan tidak ada sih, warna Allah tidak ada sih, warna Allah sih, warna tinggal ini Gofta ada Gofta ada kau ya, Gofta itu kisah di sini bagaimana, Gofta di sini ada sah, Gofta di sini kasa, warna ini dua. Waaqayyo galgala kana jireenya kee qalbii kee yaada kee hundumaa anaaf kenni ija kee si bambada. Amin. Harka keessan mirga baasaati yaa Waaqayyo ija koo naaf bani jedhaa waan fudhate yaa Waaqayyo ija koo naaf bani namni jaamanii qobaasaa dandeenye deemu namatu barbaachisa baatisa barbaachisa harka namaarra jiraata iskeetoonni namaatti deddeebi'a yeroo kan namaa malee kan mataa isaatiin qabu harkarratti baatamee deema yoo namni isatti isa fuudhee gadi ba'e malee gadi ba'uu hin danda'u yoo namni yaada dhaqee isaatti malee nyaachuu hin danda'u yoo namni isaa akkuma godhe malee hin danda'u namni jaamaan immoo jaamaa gaggeessuu hin danda'u nan jedha hafuura Waaqayyo iddoo kana jirtu jaamummaa keenyatti nu hiiki jaamummaa keenyatti nu hiiki ergamoota waan ta'eef waan maal goote dubbiitti maal goote hubachuu danda'ani lallabatti hubachuu danda'ani sagaleetti hubachuu danda'ani gaafa godhatteetu akka isaan sagaleetti hubatanii fi dubbii sana isaaniif hin ibsiteedha maqaa Yesuusiin dhugaa inni dinaatee ija keenya nuuf bani ija saba kanaa bani. Tole na kumama, tole na perluganan naraka, tole na perluganan juraka, tole adilete tendebia, etinjesh, wakai tangga manesudika. Epa wanara, epa labarati wane kole keyadata. Tole etinjesh, tole na kumama nangwa etinjesh. Afura kullu kana nasibatu. Amen. Azkata kana nasibatu. Amen. Azkata kana nasibatu. Amen. Afura kullu. Hoji ke ujala. Sarjari ko digala kaisa din. Ufta Yesus Kristus namoota gidduu deemee yeroo tajaajilaa ture warri kaan uffata wayyaa isaan qabanii hin fayyu turanidha. Warra kaan immoo inni harkaan gaafa qabu lafti isaan irraa hin fayyu turanidha. Kan jedha maqaa Yesus Kristoosin ayyaanii kana gidduu deemiti amantoota kana gidduu deemiti maqaa gooftaa Yesus Kiristoos sarjarii godheeti fayyuu irra jiru fayyisee dhukkuba kan qabu hundumaatti hiikeeti dhukkuba sammuutti hiiki dhukkuba yaadaatti hiiki. Sabdi pun harap boleh sampai ijab beratuh. Amin. Sabdi pun harap boleh sampai ijab beratuh. Ijazah saya huru bekan beratuh. Mereka itu berani belajar dari kenyataan. Ijab di beratuh semua jalan. Ijab di beratuh semua negara. Ijab di beratuh semua hukumah. Ijab di beratuh semua ifama. Ijab di beratuh semua karena ummah. Ijab di beratuh semua gereja luka. Huru banyak beratuh. Sagala yang hidup batane ijab beratuh.
jireenya haaraa kunoo waan wanta haaraa na godhaa gola ishee keessatti waan haaraa godhu asii gaafa galanii jarri kun asii gaafa galanii yeroonni kun asii gaafa galanii daa'immoonni ijoolleen kee kun mana isaanii gaafa ol seenanii nagaa shaakalanii beekne yaa waaqayyo ashaakalanii gammachuu isaanitti dhaga'amee beekne hafuura qulqulluu isaanii fakkeenyaaf tajaajila keenya guyyaa walittis asii nama hundumaa iyyuu beektaas waan na barbaachisu beekta waan isaan barbaachisu beekta sabni Israa'el waaqayyoo akka sabni Israa'elitti jiru hin argeera dubbiin kee akkamitti namni jiru beektaas obboleettiin koo akkamitti akka isheen jirtu beektaas obboleessi koo akkamitti akka inni jiru beektaas haala maalii keessa akka isheen jirtu beektaas haala maalii keessa akka inni jiru beektaas akkas jedha waaqayyoo argeera ani argeera ati nirraanfatamneen yaa akkaan ati nirraanfatamneen iji koo si argeera guyyaa borittis akka beektutti nutti dubbadhu yeroo keenya kana booddee qabuuf eebbisi qaa gooftaa Yesuusiin ameen biyya guddaadhaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos galataadhaan haleluuyaa fakkaata dhukkuba mana yaalaa si geessinu anaaf miti amma tuuti gaafa gidaaru babbareedu miidhagdu kan godhe Yesuus Kiristoos Yesuus Masiihiin godhe Yesuus Kiristoos caalaa haleluuyaa gaafa dhiibbuu garmalee gaafa laagaan illee cufamu maaliif isatu nama nu godhe har'a geenyeetu duddatti hin galchu har'a geenyeetu hin qaanofsu ameen diinaan kaffaltanii diinii isaas si kafalanne kastalaan kontorboos eenyumaan akkas sanu jiraachise Yesuusii iyyaatiin harka rukutaan wal illee dandeessan inni akkam eebbifamaadha yoo tokko jedha daawwatteedhaan dhiira mee kophaa kun ililchaa